Ashama harka fuunee hordoftootaa fi daawwattoota koo nageenyiif jaalalli waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii ana obboleettiin keessan nagaa fayyaa kooti. Isinis bakka jirtanitti nagaa naaf ta'aadha. Nagaan na bira jiraate immoo isin biras akka jiraatu abdiin qaba jechuudha. Viidiyoo kiyya laayikii sabiskiraayib sheer godhaayi. Warroonni akkasumas immoo viidiyoo kiyya sabiskiraayib sheer laayikii gootanii na deeggaraa jirtanii guddaa isaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu. Akkasumas warroonni mana koo sabiskiraayib hin goone sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaan isiniin jedha. Warroonni laayikii fi sabiskiraayib gootanii galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu. Viidiyoo kana maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin hafu. Wanti qabadhee dhufee akkuma mata duree gubbaarratti argitanii Abiresh Firuutaa fa'aadha. Viidiyoo isaan gadhiisan argitanii jirtan jechuudha. Maal akka fakkaatu viidiyoo sana irratti waan dubbadhu qaba jechuudha. Laayikiin jammaraan isiniin jedha. Ruutatti baay'ee dhaga'ama. Baay'eetti dhaga'ama. Maaliif isheen haadha manaa isaati. Garuu immoo dubartii biraatiin akkas bahee akkas ta'u baay'ee tokko itti dhaga'ama jechuudha. Waa fokkatullee ni jechuudha. Nama kamittuyyuu waan jibbamuudha jechuudha. Nama kan biraattuyyuu waan jibbamuudha. Garuu inni raawwate akka aartu ni beekama. Hundumaafuyyuu moo'ituu akka dubartii takkaatti ni aarti. Amma sa'aatiin kun sa'aatiin isheen nafsee lamaan jirtuudha. Silaa aarii kanarra nu sababa kanaafuu aarii kanarraan kaatee waa of godhuu dandeessi jedhee yaaduu fi qaba ture. Inni garuu akkasillee hin yaadne fi kanaafuyyuu inni jaalatee baachuus danda'a jaalateetis ta'uu danda'a yookiin akkasumatti mica'oo san qabee yoo Ruutaa biraan gahee waliin haasa'an ta'e yookaan mormii dhuurra gahuu danda'anii jedhee yaaduu danda'a hin beekamu yaadni namaa. Dursa haasofsiisee akkasiin immoo ituu gara Ruutaatti dabarsuu danda'a. Hin beekamu suni. Innaa yaada abbumatu beeka jechuufi innaa immoo Ruutaan bakka itti badii qabdu ni aarti akka dubartii takkaatti ni aarti itti dhaga'amas jechuudha. Garuu immoo ituu kabaluu san ni balleessite. Warroonni baay'een garuu koomentii jalatti baga kabaltee harka kee fayyaa argatu. Warroonni immoo ituu kaballaa hawwee kanaafi itti xiqqaate Abiresh balageedha warroonni jedhanis ni jiru jechuudha. Koomentii hedduu dubbiseetiin jira. Garuu immoo badii guddaa qaba Abiresh jechuudha. Ruutaan immoo inni isheen balleessitee dha'uun qabdu turte. Maaliifi bakka kara ta'uun deemudha. Kara sirraa qabu sirreessuudha malee uleedhanii miti kan namni wal sirreessu jechuudha. Waan aarteef san hojjette moo'ituu oduu akka inni alaa dhufeeni lolaanii jammaruu baatte maaliif akka akkas godhe osoo gaafattee ture gaaris ta'u badaas ta'u irraa dhageessee wanta itti deemtettillee deemtee namatti tola ture. Garuu akkasillee irraa wannee waan aarii qabduufi innaa hundumaafuyyuu akkas raawwattee jirti jechuudha. Maatiin isaa hin jaalatan jechuudha. Waaf illee yoo ta'e haga barbaadan osoo Ruutayyuu jaalatanii Ruutaa waan hunda isheetiin kan itti toltallee ta'e Ruutaa jaalatan ta'e hin jaalatan jechuudha. Bakka dhoofte kanatti jechuudha. Odoo badii mucaa isaanii beekanuyyuu hin jaalatan jechuudha. Itti qabamuu danda'an jechuudha. Garuu kan fuudhe maatis miti. Ani bakka kanatti itti dhaga'ama maatii isaatti obboleessa hin gaddaayyuu akkatti dubbatu argitanii jirtan waan ta'eef kanaafin jedhee garuu maatii isaa miti maatii isaatii miti ka fuudhe isaatu fuudhe malee innaa namoonni nyaama Ruutaan akkasittiin aartee waaqayyoon obsa isheefaa kennu jenna maal jennaa miti. Innaa dhugaa dubbachuuf hedduu nama aarsa jechuudha. Isheen engadda wanti kunuyyuu kan miidiyaarra bahee akka garaa qabdu har'a immoo ituu akkanattiin wanti kun yeroo kanatti
bakka waa hedduu ishee barbaachisa jechuudha. Sa'aatii kanatti waa hedduu ishee barbaachisa. Akka bakka buuti isarraa ishee barbaachisa waan ta'eef ishee akka akka bakka buufi isa barbaachisa waan ta'eef silaa sa'aatii kanatti ishee aarsuu hin qabu ture. Aara kanaan miidhamuu dandeessi. Miidhaan irra gahuu danda'a. Akkasumas immoo waa baay'eedha jechuudha. Garuu aarii isaatiin miidhaa ofirraan geessi jedheetii yaada. Innaa akkasii hundumaafiyyuu sun immoo Abeeliin gara Ruutaa dubbataa jechuudha. Gara Ruutaa dubbataa. Innaa osoo maaliif targaaggaatiin hin gaafanne osoo isheen akka miira kana keessa jirtu ati maaliif na yaamte miira akkana keessa jirti maaf naan hin jedhini hin dhufuun ture jedha jechuudha. Abirshiin Annaa Ruutaan kan aartee har'a kan kaballaa oofteef jechuudha. Hundaafuyyuu waan irra gahanii walitti deebinaa nagaan naaf tura. Baay baay. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Viidiyoo kiyya laayikii sabiskiraayibii gochuun irraanfatinaayi. Nagaan naa tura. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti baay.